Dadhabbiin ilma namaa dogongora osoo hin taane dogongora darbe irraa barachuu dhabuudha. Namoonni karaa dhugaa goran qarshii cubbuu baay'ee osoo hin taane jaalala haqaa baay'ee argatu. Nama xiqqaa kan si taasisu gaafa guddaa taatee mul'achuuf namoota biroo xiqqeessitee ilaaltuudha. Qabeenya wixata argattee kibxata fixxuun boonuun kee roobii akka maraattu si taasisa. Hangamillee cimaa taatu waan barbaadde argachuuf gadi jechuun dirqama. Abdii malee yaadannoon ilma namaaf dhukkuba guddaadha. Namoonni nama hamatan maqaa namaa balleessuu malee maqaa ofii barreessuu hin danda'an. Jireenyi kee yaada kee irratti hundaa'a waan ta'eef jireenya gaarii jiraachuuf yaada gaarii qabaadhu. Eenyullee akka sirriidha siin jedhan hin eeggatin. Yoo si amanan haa amanan, yoon amanne yeroo nu isaan amansiifti waan ta'eef atummaan dhugaaf jiraadhu. Dubbachuu dura gochaaf qophaa'aa ta'i. Dubbii hunduu ni dubbata, garuu gochaaf hundi qophii miti.